Sihii miti ka Rabbiif maqaa baasuu danda'u. Warra irreecha dhaqu waggaan dhooggullee hin dandeennu, tuqullee hin dandeennu. Namni Islaamaa achi dhaquun haraamaa hin himna. Guyyaa qiyaamaa hin himinaa Rabbi jedhee nullee nu gaafata, hin dhageenne jedhee isinillee isin gaafata. Namni Islaama taatee Rabbitti amante irreecha dhaquun haraama. Islaamatti himaa jirra nu. Wanni nuu beekamuu qabu ifaa fi bilisatti Irreechi shirkii ta'uu ar'allee hin himna, kaleessallee himne, borullee hin himna. Irreecha dhaquun haraama. Ar'allee jenne, kaleessallee jenne, borus hin jenne. Islaamummaa keessatti malkatti bayanii Rabbiin galateeffannu hin jiru. Tulluttillee waggaan wanni baanuuf hin jiru. Odaa jalallee wanni nu teennuuf hin jiru, odaallee harkaaf mormatti wanni dirannuuf hin jiru Islaamummaa keessatti. Tokkicha maqaa dhibbaa maalii garaa gurraachaa? Islaamummaa keessa maqaan Rabbii ka garaa gurraachaa wanni jedhu hin jiru. Aliif irraa haga ya'aatitti. Aliif laam irraa haga ilaa qul a'uudhu birabbin naasitti tokkicha maqaa maalii gurraacha ka garaa gurraachaa wanni jedhu maqaa Rabbiitii miti. Tokkicha maqaa dhibbaallee wanni jedhu Islaamummaa keessa hin jiru. Waaqa jedha waayin illee maqaa Rabbiitii miti Islaamummaa keessatti. Maqaa Rabbii beekuu barbaadda? Walillaahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa. Huwa Allaahu alladhii laa ilaaha illaa huwa ar-rahmaanu ar-rahiimu al-maliku al-qudduusu as-salaam al-mu'minu al-muhayminu al-aziizu al-jabbaaru al-mutakabbir. Subhaanallaahi ammaa yushrikuun. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maqaan isaa eenyuun akka ta'e nuu hime.